Maaliif balbala dhoofte? Keessummaa maal barbaaddee dhufte? An keessummaa keeti maal barbaaddee dhufte siin jedhe. Aha, keessummaan akkana jedhanii? Akkam jedhaniirree? Namni keessummaa tokko yoo namatti dhufe yoo inni keessummaadha siin jedhe kana gahaa kotta ol seenaa kotta taa'aa jechuun qaba. San bakka itti baratetti deebisaa. Anamma keessummaa kan keeti miti jechuu. Keessummaa maalii? Keessummaa akkamii? Sin beeku iyyuu ana hiriyaa keeti miti himaa. Hiriyaa kiyya taatu callistee dhuftaare? Akkamitti dhufaree? Bilbila natti bilbiltee guyyaa akkanaa sitti dhufuu barbaada. Sitti tolaa jettee na gaafachuu qabda malee. Callistee lafuma kaatee dhuftaa? Ana inni waliin akka mana keessa jiru beeyta? Keessummaan nun biyyatti beeyni. Bilbila namatti hin bilbilani. Akkanumatti lafa kaanii namatti dhufan. San bakka itti baratetti deebisadhu. Deemee asii. Deemee asii? Deemee asii. Lafa kiiloomeetira meeqa fagaattu deemee dhufee bar. Akkuma itti dhuftetti deebi. Ati amma nan keessummeessitu jechuu. Yeroo biraa natti bilbili. Waytan kottu jedhee si yaame gaafa san si keessummeessa. Abboo lammataa asitti hin deebi'u. Deebii ni deemi.